Yaa Allah, maaluma si gurbaa durii tokkollee dadhabe akka ala bula. Mee kana laala, maal gurbaan akkana? Yaa ilma akka Rabbi nan kenne kana jallata kana osoo taate gabaa illee salphaa ta'e nutti jira. Gabaa jallata. Eh? Ilmisiin illee akka balleesse. Kumaa gurbaan kun kana. Ani waa akka dhumnee gurbaa. Maal ilma akkana kenne kana. Karaa qaba tokkicha kana seeraan guddisuu dadhabee akkatti maal gurbaan balageen akkana. Badaa manni kanuma wanta nama liqeeffadhellee tanuma bakka tanuma bakka. Eenyu badaa dabarreetu musaa kana. Badaa keessuu. Akkami? Madabbaa makkoo. Nagaa jirtu? Akkami? Akkami? Nagaa qabda? Akkam lafee? Jirta fayyaa? Maal abboo sila akkam nagaa qabda? Fayyaa? Akkam? Maal bar marii adatuma kana walii wallaalee jiru beekta? Maal saba akkamitti karaa beekanii dhuftan? Amma asumaan namni natti himee mucaan tokko abara asiin nagahee na biraa deebi. Akkamati nagaa Akkami? Jirta? Nagaa qabdu? Fayyaadha? Jirtani? Jiruuf jireenyi maal fakkaatti? Afiyaan ibaadaan Isin akkami? Warri katamaa kun akkami? Warri katamaa homaa hin jedhu. Maal isin iftanii teettanii Roobni ammoo? ajaa'iba isin rooba jedhan sana. Roobni baran nu roobee laafka. Hmm. Banne wanni martuu nu ta'ee jira amma. Maashaallah. Bareeda akka Bareeda. dhoqqee dhoqqee jira isla Dhoqqee akkamitti jira dhuftan? agartuu laal kun maal nu baballeesse. Nu balleesse dhoqqee. Nama ofiitti laaluu akka Karaan karaan illee xiqqoo isii rakkoo qaba sammuu nama. Akkasumatti deemee. Karaa sun akkuma qotanii balleessanii uummata akka Qotanii sirreessine. In tolchinatti balleessaniyyuu ashawaarra namni karaa dhoqqee kana laal ka biyyee kan waliin dhayanii roobni itti roobee. Kanaaf egaa ani sila abbaan makkoo maal ta'ee bade zamuuni maalurraa hafe akka Gaariin itti rakkatee bakka gaariin achumatti hin gate. Sila maali karaa haganaa kana warri aanaa warri godinaa kana fala akkamitti godhuu dadhabe? Uummata akka fala wayiitu hin qabu. Hmm. Rabbumaan fala nu qabu. Amma karaa guddicha achiin warra wannoo san geessu san fa'aa miti akkatti Karaa bade. karaan sun san fa'a karaan inni sun faati baay'ee bade baay'ee bade. Baga dhuftan nagaa qabdan. Nagaa qabna akkamati? Mucaan kee Asmaraa jedhan kana amattanii. Asmaraan ganaadha naamanne reefi gayuuf deemaa jira amma biqilaan bareeda jira. Amma dhiyaate inshaallah amma bareeda. Maali mucaan bara akkatti guyyee dadhabee mala godhee. Dhufe dhufe dhufe. Maali qulfii kana guyyaa hunda irraa jira isinitti hime qulfiin kun akkami sila? Gurbaa suuta sila maal matarra na bee dubbisi kun abbaa makkoo beektaa ka ollaa keenya akka duraan. Maal guyyaa asiin akka namoonni taa'u hojjetan? Abbaa makkoo ka duraan ollaa kennaa sani. Suuta suuta maal Maali gurbaan sila? Yeroo keessatti gurbaa ati maali? Maali? Maal ta'e? Abbaa makkoon beektu ka ollaa kennaa sana. Eessa? Seeraan dubbisi. Hin beeku nani? Hin beektu? Hin beeku. Ati ofuu wallaatte bira gurbaa kana. Uffata asitti baafattee jirti. Asii dadhabi. Maal ta'e yoo ta'e? Asii keessa qabee ofirraa. Maasiif waa'ee antaloo. Royitii yaanaa eeggadhu. Narraa cabsaanii naannaa ka'e gurbaan akka ta'an jiru. Sinnaa ka'e. Abboo mee gabaree kennadhu. Gabaree dalagaa. Dalagaa. Eessa na dhufeen? Gabaree kennadhu. Bakka lafti takka haaraan garbuun baafne jira. Koo dulloonni azaan guuti barana dulloota barana dadhabsee. Sangoota ajaa'ibaatu jira. Nama naasuuti gabaree kennadhu. Gurbaan magaalaa keessa maal kun akka mataa cifiree godhee. Na bira haa galu na biratti haa dhufu maal anaaf si obboleeyyan ilma kiyyaa bara anaaf illee Akkasi. akkatti haala waliin callisuu hin qabnu. Akkasi batabbaa makkoo kiyyaa dadhabdee jirta. Atamuu mee gad hirkadhu. Waan hafe ganama haa. Maal gaa waan dhuguu beektanii fi maal kana keessumaa keessumaa nama Maal dhugu ammuma si dura seenaa jiranii atummaan fidii mee kayyoo gurbaan jallatanii. sila akkamii fira kenna? Rakkatina ammoo Gara baadiyyaa kanaa dhufe moo akkam ree? Bishaan wayii. Takka hin garree bara. Akkam isin? Xiqqaadha yeroo san yeroo ani dhufu Eeyyee. xiqqaas jedhe yeroo san reefi. Haga agarratti akkamitti baddarree akkamitti dubbisuu dhabdan? Maal eessaan dhufna karaa kanallee hin beektaa karaan makiinaa kunillee baay'ee hin jiru dhoqqeedha laftillee bonaa gannallee homaa karaan keenya hin gogu akkatti rakkannee. Miidhama keessa jirta jechuudha. Miidhama keessa jirra. Isinirraa mul'atti. Ayi warra baadiyyaa kana. Maal goona maal goona danda'uudha waan. Laa kanaa miti karaa deemee dhufa qoy qoy qoy. Waan karaa wayyaam karaa deemee waan dhufuuf Qilleensi fixatee jira beektaa kan qilleensa qabu fidaa fi qoyi. Lafee kiyya kanuma naa wayya dhiisa. Laa qoyi abbaa hin nuti. Kanuma wayya dhiisa. Mee qoyi awwee. Abbaa Amaalee Homaa isiniif fiduu. maal naa fide bishaan kana wayya. Gurbaa kana durii mee amma uffata isaa reefu mataa haala kana guuri. Hagana dhuinan dadhabbiin takka laal dadhabbii hunda sirraa balleessa. Dhugaa jedhe. Dawaadha kun. Dhugama. Kana wayyaaf maal taatan abbasin? Wanni kun yoo laalan fi gurraacha farshoo jedhan san wayitaati gurbaa. Rabbii walitti nu buusin. La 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 uummata akka kun waan dadhabbii sirraa balleessu gurraacha kana isin wayya. Bismillah. Suuquma ni nama qaama qoyi waan gurbaan. Allah Allah. Inni aa gurbaa. Mi'a mi'a mi'a. Una bakka rafta wayii isin qopheessee akkasitti gachiiftanii isin. Kaameraa. Jaarsi asuma gadaa hirkatu afaa kana tolchee jaarsi dadhabe mee ganama haasofsiisaa amma akkana mee. Harree kana maal taatu waatu harree si dhiite moo farda? Harreen daangeen biyya asin jirtu bar makiinaa fi motor saayikilii kanneen yoo ta'e malee Hin jirtu waa takka. uummata akka jirtu. Maal yaabbattarree? Istaayilaa moo istaayilaa fakkaata. Maaluma yaabbattanii olii gad deemtan? Makiinaa motor. Wanni sun badaadha eeggadha lafee kee. Rabbi isin haa eegullee. Isin baratanii badanitti fakkaate malee. Baamukoo biyyaa ee bakka garan Mee harka kana lafee kee. Homaa jettu kana malee. Warri baadiyyaa hunduu akkanumatti birrii qabu. Ah ah. Awwa kiyyaan birrii laa kiisni isaa hundi birrii. Yaa birrii isa fudhadhu malee gana hudduu isaa jalaa ta'uu hin qabu. Hudduu isaa jalaa birrii isa keessaa fuudhuu qabee tan. Birrii. Baamukoo biyyaa Mee surree tana eessa kaa'atu lafee kee? Surree tana hantuuta wayii jira beeyta halkan akkan murabbashaa bula. Mana kana ani Hin nyaata? Hin nyaata. Surree nyaata? Si seena. Surree tana mata matee maddii kaa'adhu. Anas sii Asuma kaaya. kaaya. Amma kana ofirraa lafa kaa'adhuuti. Dadhabdellee Baamukoo. Haisii Allah dur. Allah dadhabbii Haisii dur. dadhabbii alhamdulillah. Simbee Kama bakka ijoolleen gachiisu zamana lafee kiyya. Silaa Kiyya kan sama- taane ta'e. akka itti sibbu agartee meeqa tirkadhuuti. Alhamdulillah alhamdulillah. Ganama Surree haasoyina. asuma kaaya. Asuma isin haatee. Dhiisi dhiisi asuma kana asuma naa kaaya. Duuba kana. Asuma asuma wayya asuma wayya. As wayya. Hantuuta wayii shakkamee jira. Eshi eshi akkasii bakka. Nagaa cinaa Nagaan bulaa. naa bulu lafee kiyya. Hayyee. Yaa uumaan guddicha akka daboo uffatee miti. Kiisiin hundi birri. Kiisiin hundi birri. Yaa yaa awwa kiisiin hundi birri. Awwa awwa awwa. Awwa la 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 la. Awwa awwa. Awwa kiyyaan. La la la. Yes warqii mara qaba warqii mara qaba. Maanguddicha akka daboo uffatee miti. Aboo kaalaal. Aboo akkanumatti fudhee aboo rabbi namni keessa ayi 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 ayi. Eenyuun mana kanatti bultii kudha meeqa asitti na arga aboo. Maaltu kiisii waan haguuge badabboo maaltu kiisii waa sila maallaquma takka illee naan hambifne moo yaa rabbi salphanne maalumaan biyyatti ol deebi'a wadi gaariin illee birrii xiqqoo miti yaa oo salphanne. Abbaa Aminaa Kaatee abbaa makkoo. maali sila Maali hirribni isin hin taane? maal hirribni naa ta'e maal kun wanni takka kiisiin na nafne bar maaltu kiisii waan haguure boo Maali? kunoo maallaqni takka warqii wayiillee Osoo keessa isinitti kaa'ee himu sila osoo isinitti himu. maal natti Hantuuta himte kiisii isin seene bara osoo isinitti himu. hantuutaa Ee ka edaa san. yeh